Miidhamni darasaa tokko kan barataa amantii Islaamaa tokkoo sitti dhagahamu viidiyoo kanaan dabarsin. Namni suuraa irratti argitan kun darasaadha yookaan barataa amantii Islaamaati. Godina Arsii Aanaa Jajuu Sheek Ahmad Tijaaniin biratti barataa ture. Akkuma beekamu Ramadaanni yoo ga'e manneen barnoota amantii Islaamaa yookaan halqaawwan hin cufama. Namni gara maatii isaa galee akka soomuuf yookaan iddoo salaachisu deemee akka salaachisuuf yookaan iddoo biraa deemee barnoota dabalataa barata. Akkuma sooshaal miidiyaa irratti dhagaa turtan Ramadaana dura konkolaataa kontiraatanii yeroo jama'an kun deemaa turanitti moojootti qawweedhaan doorsifamanii moobaayila 61 kan qarshii miliyoona tokkotti tilmaamamu saamaman. Namni kun gaafa sanis achi keessa ture. Ergasii haga Ramadaanaa achitti qaraatii san hordofaa ture. Ramadaanni geenyaan salaachisuudhaaf jecha iddoo wayii deeme. Bakka sanitti akka tasaa ta'ee dhimma wayiitiif salaata subii dura dhiyootana manaa ba'ee faannoon dhagaa koobilistoonii dhagaa haarawaa qara qabu kanaan duuba kana haleelte fuula duraan kufee duubaanis hin hafne fuula duraanis akka isin argitan kana ta'e jechuudha. Ergasii moobaayilaa fi waan birrii inni harkaa qabu hunda irraa fudhatanii arjiini keessatti gatanii biraa deeman. Gaafa duraa jama'a keessattis moobaayilaa akkasii irraa fudhatame ergasii moobaayila kana altiraa 52 waan qabu itti fixee bitate. Kitaabaan qara'a waan ta'eef jiibii guddaa kitaabni waan barbaaduuf waan qabu hunda itti fixate moobaayila kana bitate. Qabeenya irraa saamamee miti wanti guddaan lubbuun isaa ooludha. Garuu immoo dhagaa haga naga'uun dhagaa koobilistoonii haga inni ga'uun beektanii sanuu dhagaa haarawaa bocameen haleellamee dhagaa kanaan ka duuba haleellame kanatu akka jabaa dhukkuba akka jabaa sammuu keessatti dhukkubbii guddatutti dhaga'ama. Du'aa'ii bakka hedduu bilbilee du'aa'ii naa kadhaa jedha. Isinmee afaan soomaatiin jirtanii qalbiidhaan onnee teessanii bokkortii akkanaa rabbisittiin deebisin jedhaati gisee takka du'aa'ii irra buusaaf. Kan biraan moqa jechuu barbaadu namni akkana gargaaramuu qaba. Hiriyoonni isaatii fi namni isa beektan sammuu keessan keessatti qabadhaa. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.